Abaarsa heddummaatuun walii galatti barbaachisaadhaa miti. Akkuma waa arrabsuun dhoorkaa waa abaarulleen dhoorkaa. Nabi aleyhi salaatu wassalaam yaa Rabbi ani ilma namaati akkuma namni wama nama gammachiisulleen na gammachiisa wani nama mufachiisulleen na mufachiifti. Yaa Rabbi ummata kiyyarraa naman an isa arrabse yooaa isa abaare yaa Rabbi abaarsa kiyya san rahmata godhiif jee Nabi sallallahu aleyhi wasallam itti hin qeebalin rahmatatti qeebaliif jee. Akhi ilma namaati yoonin ummata kiyyarraa nama tokko abaare Rahmata si biratti ittiin milkaawu naa godhi malee abaarsatti narraa itti hin qeebalin jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dura bu'ee kadhate Nabi sallallahu alaihi wasallam lafa kaaye alayhi salaatu wassalaam. Yoggaa abaarsi deemee haadha abbaa faa ka ta'u taate irra hammaata. Min alkabaa'iri shatmu rajuli waalidee. Haadha abbaa ofii abaaruun, haadha abbaa ofii arrabsuun. Wahal yal'anu rajulu waalideyh Akkami namni haadha abbaa ufii abaara? Akkami arrabsa? Haadha namaa abaareet isas abbaa isaa abaaran. Haadha namaa arrabseet abbaa isaa arrabsan. Akkasi abbaa ufii arrabsa namni. Haadha namaa yogga arrabsite namtichis haadha tee arrabsa. Abbaa isaa yoo arrabse innis abbaa kee arrabsa. Dilii gurguddo irraa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keessaa'uu namni walii lama warra ulfina qabu jira ka maqaa isaanii tuquu fi arrabsuu fi abaarulleen namarratti dhoorkamu akka haadha fi abbaa jechuudha. 23ffaan adaba musaafira irraa yustahabbu lilmusaafiri an yukabbira idaa sa'ida thanaaya yoggaa daaga tokko kaarra takka irratti ol ba'e Rabbi faarsuu qaba namni musaafiraa. Wa shibhiha waanuma dachii ol fuudhamtuu fakkaatu. Wa yusabbiha tasbiiha godha idhaa habaxa al-owdiya yogga laga gad bu'e. Hogga laga lafa akka lagaa gad bu'e imalti dur miila fi yaabbiin deeman. Hogga lafa akka lagaa gad bu'e tasbiiha godha namni musaafiraa. Subhaanallah. Yoggaa gaara irratti ol ba'e Allahu akbar. Maali jedhan munaasabaan kun ulamaa'iin? Allaahu Akbar yoggaa jettu gaararratti ol baate. Waan guddaa hundaa ol guddaan Allaaha jechuu keeti. Gaaraa fi waan ol ol guddina agarsiisu hundarra guddaan ka waa hundarra guddaadhaa Allaaha jechuu ishaaraan. Yoggaa laga gad bu'u tasbiiha godhu waan ir'uu ja'an, waan gad bu'uu ja'anirraa Rabbiin keenya qulqullaawee jechuudha. Munaasabaan akkasi jedhanii hoggaa hadiisa kana tafsiira godhan. Xabi'aa nama musaaf zikrii imala hoggaa imalan wayukrahu rafu sawti bidhaalik sagalee hedduu ol fuudhuun hin barbaachisu lihadiisi jaabirin kunnaa idhaa sacidnaa kabbarnaa yoggaa gaara irratti ol baane takbiirtaa goona wa idhaa nazalnaa yoggaa laga gabbuune tasbiiha goona hadiisa imaam bukaarii odeesse xiqqorraa murame Sagaleen teenya ol fuudhamtii ja'an hogga san. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam aboo sagalee teessan ofirra laaffisaa. Duudaa yaamaan jirtani. Rabbi isin dhagaya isin argaa. Sagalee ol fuutanii iyyuu hin cinqaminaa Nabiin nuun je'ee ja'an duuba. Adaba musaafiraati ja'an hoggaa imaltu bobbaa galti namaa zikrii taate. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي كينيا إذا قفل من الحج راه ديبي يواو عمر الراديبي كلما أوفى على ثنية خارة تكرت يقالوا بي خارة جيتشون الطريق بين الجبلين جنين قال لما جدو خراج انين تجرامي biyya hunda rabbiin kaarra godheefi lafa gaarri jiru hunda gaara kanaan hidheen finne rabbiin keenya subhaanallah karaa itti godhe gaara kana silaa namni bahee bahuu hin danda'u laakiin kaarra adda addaa jira ta gaara kanaan duubatti ce'an kaarra jechuun sani duuba yoo gooroo dachii ol fuudhamtuu takka jechuute hoggaa achirra bahe ow alaa ow fadfadin dooyaa jedhaniini wama ol fuudhamtuu takka irratti hoggaa bahe Kabbara thalaasan Allaahu akbar hoggu sadii ja'a. Summa qaala laa ilaaha illallaahu wahdahu laa shariika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Akkana jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam haqaan gabbaramaan Allaah malee hin jiru. Mootummaa isaati fi waa hunda keessatti kophaa ka ta'e, shariika tokko kan qabne. Faaruun dhugaa ta isaati. Mootummaan dhugaatis ta Allaahati. Ka dhugaan faaruu haqa godhate Allaah. Ka aangoo dhugaa qabus Allaah. Aangoon namaa hundi sobatu. Hundi hanga yerooti. Soballeedha. Hanga yerooti ammas. Mootummaan zalalam ta Rabbiiti. Rabbi waa hundarattuu dandaha. Aayibuuna taa'ibuun. Caabiduuna saajiduun. Lirabbinaa haamiduun. Zikrii tanaa jaadamu. Ida haasoynee ture zikrii tana. Aayibuuna gara ganda keenyaa deebi'oodha gara biyya teenyaa. Taa'ibuun yakkaa fi dogoggora keenyarraa gama Rabbii keenyaa tawbaa deebinee. Caabiduun Allaaha keenya gabbaroodha nuti. Rabbiif bulle gad jenne harka kennine Allaaha tokkicha gabbarra. Saajiduuna lirabbinaa Rabbii keenyaf adda lafa hin tuynu. Ka adda lafa kaayaniif Allaaha malee hin jiru. Aqrabu maa yakuunu al-abdu min rabbihi wa huwa saajid. Yeroon akkaan gabrichi gama Rabbii isaa dhihaatu yoo wayta adda tana lafaan tuqu. Irra kabajamtuun bakka qaama namarraa bakka kana duuba. Bakka tana Rabbiif lafa kaawuu jechuun dubbii laafaadhaa miti. Allaaha tokkichaaf malee mataa gadi hin qabu namni Rabbitti amane. Akkana hin jedhan Allaahaaf malee. Ka ruku'aniif, ka sujuudaniif Allaaha qofatu. Yoo dubbiin si mudattee ee miskiina wallaah, ee miskiina wallaah. Namoonni tokko tokko rakkatee fafakkeessuudhaaf Akkana jiin ofirraa yoo akka jettu dhabde akkas jiin. Ee miskin maaltu mataa loluu si fideewu maaltu si fideewu shari'aa diini kun mataa namaaf hin lulan. Xabiyaa ummata islaamatiimi mataan namaa akkanan jedhan abadan Allaha tokkicha malee. Abbaa fedhe kabajaa fedhe irrallee haa jiraatu akka rabbiitti kabajaa jeetti kabajja malee waan rabbiif godhan namaaf hin godhan. Yoo sodaattee dubbiin si jabaattu akkas jiin ture. Mucaa tokko dukkaana gurgura magaalaa takka mucaa sanii na ajjeefee. Jammaanni ree magaalaa kana ni beekta namni waliin laaqamaadha. Namni gurguddaan kun faana hoggaa akkasii namni bira dhufe namni akkana waliin chachaatu. Ani ittuma dhisetin je tooftaatti baafadhe akkas jedhan jette. Wallaahi mucaan sun zamaan xawii amata 40 dura jecha kana naa hime yoo xiqqaate. Ani akkasin ja'an jee duuba. Du'ellee rabbi rahmata isaa haa godhu. Yoo dadhabde akkasii akka mucaa kiyyaa san. Akkana jeen abadan rabbii tokkichaaf malee. Sii galee abba dubbiin shari'aa islaamaati kun. Sadaqallahu wa'adahu rabbiin baay'ilama isaa guutee jira jee nabiicha faarsu rabbi faarsa duuba. Rabbiin baay'ilama isaa guute. Isiniifin tumsan je'e nuu guute rabbi. Wa nasara abdahu gabricha isaa Muhammad illee tumse jee duuba. Guute rabbiin baay'ilama isaa. Naa tumse illee na gargaare illee na bira dhaabbate. Wa hazama al-ahzaaba wahdahu tuuta kuffaaraa tanaaf marxifattee ilkee qarattu hunda baqachiisee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka injifatamtu taasisee irra na aanse je'ee du'aayii tana qara'a Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hogga gara galaa galu. Rawaahu Imaam Bukhaarii fi Muslim illee odeessa hadiisa kana. Nuti hundi hoggaa imala gallu kana fayyadachuu dandeenya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال يا رسول الله يا إرجما ربي نمتكي تكوجي إني أريد أن أسافر فأوصني imaluufin deema mee waa naa dhaamaa yaa ergamaa Rabbii jee duuba. Akkana turan sahaabaan duuba. Qaceelfama wayii fudhatan nabi biraa sallallahu alaihi wasallam. Dhugaa imalaa deeman marii nabi mariyatan imala akkanaatiif hin deema maal naa dhaamtanii ja'an duuba. Bakka qaban tarraa bobba'an bakka qaban tatti galan bakka qaban tatti mariyatan bakka qaban ta qaceelfamarraa fudhatan. Maal jee nabi sallallahu alaihi wasallam alayka bitaqwallaah rabbi sodaadhu wanni sii dhaamu tanaa je sodaa rabbi tin sii dhaamaa jee nabi sallallahu alaihi wasallam hadaraa rabbi sodaadhu hoggaa deemtu immoo watakbiira alaa kulli sharafin lafa ol fuudhamtuu hundarratti Allahu akbar jii takbiirtaa godhi lafa ol fuudhamtu irratti jee nabi sallallahu alaihi wasallam Eh, gaarii ilaali. Imalti imaltis imaltuma imaluma zikriiti beek. Falammaa walla rajulu hogga namtichi dhaamsa kana fudhatee qaceelfama kana fudhatee nabi biraa achi garagale qaala jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma xuwi lahu al-ba'iida yaa rabbi lafa fagoo isaaf gabaabsi wa hawwin alayhi safara yaa rabbi imala tana laaffisiif jee du'aa godhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Hogga namtichi fuula achi deebi'e. Yaa Rabbi, yaa Rabbi lafa fagoo tan namticha kanaa gabaabsi. Yaa Rabbi cinqii safaraa hunda irratti laaffisi je'ee du'aayii godheef Nabi sallallahu alaihi wasallam. Milkii laafaami du'aayii Nabii fuudhe alayhi salaatu wassalaam. Akkanaa dhufanii sahaabaan qaceelfama Nabi biraa fuudhan duuba. Bobbaa galti isaanii milkii taate. Jiruu jireenyi isaanii milkii ta'e duuba. Hadiisa kana Imaamu Tirmizii odeeyse. Imaamu Al-Albaanii rahimahullah hadiisni kun hasan hasan jeen duuba. An Abi Muusa Al-Ash'arii radiyallahu anhu qaala kunnaa ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam nabi wajji turre. Wa kunnaa idhaa ashrafna alaa waadin hoggaa laga tokkorraatti ol baane lagarraa ol baane. Hallalnaa laa ilaaha illallah jenna, wa kabbarnaa Allahu akbar jenna, irtafa'at aswaatunaa sagaleen teenya ol fuudhamti jedhan. Nama hedduudha, namni hedduun kun hoggaa wal jalaa fuudhe sagaleen tun hammamnitti nama harkaa ol kaatee hin beekan duuba. Bakki jiranis ala Rabbii keessa duuba. Alli kun sagalee adda facaasaa bar. Wanni ijaaramu kun sagalee wali qabee guddinni siidhaa mul'ata. Ala Rabbii kana keetti yoo iyyite bar matumaa si baqaqa bar. Sagaleen guddachuu hin dandeessu. Ala kana keetti. Saniif iyyan duuba. Sagaleen ol nu fuudhamte jedhan. Faqaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaa ayyuhan naasu irba'uu ala anfusikum. Yaa ummata ufirra laaffisaa. Amma si galee fa'innakum laa tad'uuna asamma bar duudaa yaamaan jirtanii kana okaraami duudaa walaa gaa'iban ka fagoo jirullee yaamaan jirtani maaltu lallabuu fide maaltu iyyuu fide ka gurra hin qabneemi ka yaamaa jirtan ka fagoo jiruumi innahu ma'akum isin wajji jira Innahu samiicun, dhagayaadha, qariibun dhiho. Wa idhaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Samee hoggaa Rabbi kadhannu akkami kadhannaa? Sa Rabbiin keenya kun nu dhihoo itti hasaasna moo? Nurraa fagoodha itti lallabna moo? Akkamiin Rabbi kadhanna jedhanii gaafin dhuftee jedhanii bar. Aayaanni kun hogguma san bu'e duuba. Wa idhaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Ani dhihoodha isatti. Ujiibu da'wata daa'i. Fedhu hasaasus, fedhu ol fuudhus, fedhu lallabus, ani du'aa'ii nama kadhatee nin qeebala. Hogga inni na kadhatee yaa. Waan zakkarruu fi waan kadhannu keessatti sagalee isaa bar ol fuudhanii lallabutti na ajamsisu. Adaba du'aa'ii jedhiinii bar sagalee ol fuudhanii lallabuu dhabuun. Yeroo garii oduma deemnuu haala mukhaalafaa tokko tokko walumarraa dhaallee haalli kun amala namaa ta'e ud'u rabbakum maal jee rabbi subhaanahu wa ta'ala tadarru'a wa khiifatan wa duuna al-jahri min al-qawli. Yeroo kanaami ka sagalee ol hin baafne kadhadhaa jee bar. Inna Allaha laa yuhibbul mu'tadiina jennaan sharhiin kitaabaa waan jeen tafsiira ni beekta biraf'i sawti fi du'aa'i jee bar. Inna Allaaha laa yuhi maal jee Qur'aanni? Laa yuhibbul mu'tadiin hin jenne? Akkas hin jenne? Maal jee tafsiira godhe sharhii Qur'aanaa laalte? Ey bi rafi sawti biddu'aa'i jee bar. Warra hoggaa isa Rabbi kadhatu sagalee ol fuudhee iyyuudhaan daangaa dabru san warra san Rabbiin hin fedhuu yaa. Izan gizuma hundaa'u of eeggannaan jiraachuu qaba. Rabbiin si bira jira, si dhagaya. Suuta qaqqabdee kadhattus Rabbiin kee dhagayaadha subhaanahu wa ta'ala. Yeroo du'aa'ii walii wajjiin goonu fi yeroo akka soomanaa faa masgidatti goonu fi yeroo sani yeroon xiqqoo nu harkaa paawarri. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam sahaabaa isaa ni leenjisa, ni guddisa. Wanni dogoggorri xiqqaan tokko yoo argame biran dabru qaceelchaafii deema duuba. Amma jarri sun zikri jiranii, tasbiha godhu jiranii, sagaleen isaanii hammas ol ka'uu sanillee akkanumaan laaftutti biran dabarre nabi sallallahu alaihi wasallam ni sirreesseef duuba. Zikriin tamaam. Ammoo bakka irraa hammaate san sirreeysee Nabi alayhi salaatu wassalaam akkas taasisa duuba. Yustahabbu idhaa ashrafa alaa qarya hoggaa ganda tokko irratti mul'ate namtichi yuriidu imalaa kun yuriidu dukuulaha ganda seenuu fidhu tokko hoggaa irratti mul'ate bakka qubatuu deemu yoo ganda seenuu deemu Ow manzilin yooawu bakka takka ta qubatuu deemu magaalaa ta'uu danda'a ganda ta'uu danda'a hoggaa ganda san irratti ichi mul'ate hoggasillee du'aa'uma godhanii jira. Allahumma inni as'aluka khayraha wa khayra ahlihaa yaa Rabbi khayrii ganda kanaatiin si kadhadha khayrii ammaas warra ganda kanaa kun qabu khayrii san irraa si kadhadha yaa Allah. Wa kheyra maa fiihaa kheyrii toltuu ganda kana keessa jirtu sanirraa sanin si kadhadha yaa Allaah. Wa a'uudhu bika yaa Rabbi sitti majaa min sharrihaa hamtuu ganda kanarraa hamtuu ganda amma qubachuu deemu kanarraa sharrii isarraa hin maganfadha. Wa sharri ahlihaa hamtuu ammas warra ganda kana qubatu namoota hamtuu qabu ka jiru hamtuu isaa jalaa nu baasi yaa Allaah. Wa sharri maa fiihaa hamtuu ganda kana keeysa jirtu. Akkana je'ee ganda qubatuu deemu san. Hoggaa ganda san irrattichi mul'atee ganda san arge, namtichi musaafiraa du'aa'ii tana kadhatuun bareedaadhaaya. Subhaanallah. Amrii hunda gama Rabbii isaa deebisa. Lihadiisi Suheybin, hadiisa Suheybi irra dhaabbannee akkana jenna. Anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, nabiin keenya, lam yara qaryatan yuriidu dukhuulaha, ganda tokko ijaan hin argu nabi sallallahu alayhi wa sallam ganda seenuu fedhu ka qubatuu fedhu, illaa qaala ju'u malee, hiina yaraaha, hogga ganda san ijaan arge, Allahumma rabba samaawaati sab'i, yaa Allah, yaa gooyta, yaa abbaa samii torbanii, wamaa adlalna, waan samiin gaaddiseessite, yaa abbaa samii torbanii, yaa ka waan samiin sun gaaddiseessite, waan gaaddisa samii jala jiru, yaa gooftaa waan sanii, wa rabbil ardiina, yaa gooytaa ardiidha, yaa gooftaa dachiidha, assabi, dachii torbanii, wamaa aqlalna, waan dachiin torban tun ba'attellee, yaa waan dachii tana gubbaa jiru, mukaa, dhagaa, citaa, wahuma dachiin tun ba'attee teessuun, yaa gooftaa waan kanaa, yaa Allah, wa rabbu shayaaxiin, yaa rabbii shayxanaa ka shayxana uumte, wamaa adlalna, waan isaan jallisanillee, ka gooftan sii jallisaa fi jallataan sunilleen aangoo tee jala ka jiru, wa rabba riyaahi, yaa abbaa qilleensaa, yaa goytaa qilleensa kana qabu, wamaa dhareyna, waan qilleensi kun firfirse, qilleensi kun wahuma afuufaa oolaa beek olii gad, yaa abbaa qilleensa sanii, فإنا نسألك خير هذه القرية، أبا ما شاء الله، والله يا ربي تلتو غند خناس خدنا، وخير أهلها، تلتو ور غند خنا، ونعوذ بك يا الله ست مجن من شرها، همتو غند خنرا، وشر أهلها وشر ما فيها. كلا جيخة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. إمام النسائي أوديس حديث خنا، حديث صحيح. إمام الألباني سلسلة الصحيحة خيست باسد واحد ندبر ونتتم فيدة. أمر عجيب والله، ونتتم فيدة. Ganda meeqa qubanne, du'aayii tana takkaatti qara'een beeku isiniimi, anumti mataan kiyyaa waa hedduun nu kute. Ee miskiina, wallah, wanni garaa kitaabaa keessa baddee achuma nu dhokate. Asumarra qara'uu malee lafa gabbuusuu dadhabne. Asuma dubbifnee biraa deemna, lafa gabbuusuu dadhabne. Bobbaagalti namaa du'aa'ii, bobbaagalti namaa zikrii. Subhaanallah, jiruun namaa hundi khayri bakhayri. يستحب له أن يدعو في سفره. Diddamii shanaffarra jira, aadaabu safar. Nama imalu tokkoof barbaachisaadha, safara isaa keeti du'aayii hedduu kadhatuu qaba. Yeroo hedduu keessa du'aa'umaa heddummeessuu qaba, rabbi kadhatuu qaba. Maaliif ni beeyta? لأن دعوته مجابة, du'aayin isaa qeebalamtuudha. Tanaaf du'aayin musaafiraa qeebalamtuu waan taate ufittiin doofinii, hoggaa imala jirtu yeruma hundaa'u rabbi kan kee kadhadhu. لحديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث دعوات مستجابة، دعاء سدي قبلمت جنبين كين محمد صلى الله عليه وسلم، لا شك فيهن، شك تكلم كيسن جرت. دعاء سدي قبلمت، دعاء نما سدي جچوما، دعاء سدي وجل دعاء نما سدي جچو كان وكلامي: دعوة المظلوم، خدا نما ميدمه، ودعوة المسافر، خدا imaltuudha nama imala jiru، ودعوة الوالد، du'aa'ii haadha fi abbaadha، على الولد، ilmoo isaaniitiif kadhatan. رواه أبو داود والترمذي، وليس في رواية أبي داود على ولدي يجون قبو، إني دعوة الوالد يجون ما قبضو. دعاء نما سدين كان شك ما تكن قبضو نكي بلم تجي النبي صلى الله عليه وسلم. Namni ilmoo qabu badala abaartu eeybisitu, du'aayin tee ilmoo teetiif qeebalamtuudha duuba. Ittiin bakiiluminii bal'isi, ilmoo tanaaf kadhadhu duuba. Kana kalaami, mucaan kun jihuma tokkoon qara'eetuma qaraatii takka fixee, waa digrii takka harkatee, hujii takka harkatu jettee yoo du'aayin tee guyyuu akkanuma taate. Ammas mucaan kun akkana waa magaalaa waa nanaanneessee, masruufa wayii bilcheeffatee, yoo naggaadee tokko ta'ee, asuma cinnaa laakii ta'uu, hanguma kana yoo du'aayin taate. Abbaan kun abbaa dadhabaadha duuba. Inni waan, waan danda'u godhee beeke. Waan danda'u godhe biyya rabbii bal'ina hanga cirootti jee namtichi. Kana kanaaf way biyyi rabbii tunuma bal'oo ilaa ciroo jee jee. Namtichi kun abbaan kun waan danda'u godhee beeke. Hanganuma hanganuma beekaa godhee waan beeku. Ammoo hadaraa abbaa akkasii hin ta'in ati ganaa guddattaa mucaa. Namni xixiqqaan kun. Waan kheyrii duniyaa ta'e hunda ilmoo teetii kadhadhu. Waan sharrii duniyaa ta'ee fi aakhiraa ta'e hunda ilmoo teetii kadhadhu. Wahuma lama qofa kadhatte namticha hajjii godhe dhageessee hajjii godhee tokko sheekha wajji godhan sheekni adda faffacan ogga walitti deema jedhu du'aayii maal kadhattan irra jedhan gaa hajjii godhee namuu hajjii ogga du'aayii godhata. Ani wanni rabbi kadhadhe jee bar namtichi gabareedha gabaree hajjii godhe. Haraashii qindii takka. Wadala harree tokko. Sa'a aananii tokko. Hangan jiru rabbiin na dhoorkin jeetiin kadhadhe jira. Arkaana gabareeti kun arkaana arkaana qotee bulaatii beek namtichi kun waan balleessine beek. Qotee bulaan hojjaa gurraattii dhugu. Qotee bulaan wadala waatti fe'atu ooyirurraa hin qabne. Qotee bulaan haraashii qotuun hin qabne arkaanni isaa diigamee beeka. Namtichi kun akka qotee bulatti dubbii jabduu kadhatee beeka. Sheekni maal jeja yaa kasaarama eega duniyaa kadhatuun hin oolin yaa rabbi mootii duniyaa na godhi maan je'in jedhu. Kana wakanaafi kadhatan eega rabbi taate. Kana wakanaafi Akkas hin godhin waan rabbi kadhattu kolkolow daabboo guyyaa tokkooti fi ee miskiina wallaahi hin kadhatin kana izaa sa'altumullaha fas'alul firdoosa al'a'laa nabi akkana jedhe sallallahu alaihi wasallam hogga rabbi waa kadhattan jannata darajaa isaarraa ol aanu san kadhadhu jedhu Ka kadhattu ka kadhattu guddaadha kadhattaati atilleen xiqqaa taatu atilleen dhabaa taatu qabaataadha kadhatu taate kadhatu jirta atilleen doyna taatu arjaa kadhachuu jirta duuba garuma kanaafi akkas jedhaniini haadha abbaan ufittiin doofinii ilmoo tee eeybisiin siin ja'a Gaafa ilmoo arkattan Inshaa Allah ja'a Ee miskiina wallahi Akkuma dhagaa gurraachatti teessan akkanumatti dura. Dubbii kanaatu sirrii hin ta'in immoo takkaa namni akkanallee numa jijji'u. Cal akkanumatti. Guyyaa ilmoo arkattee qajeeloo eebbisi. Hogguma dura garaa gabbu irraa eebbatti gootaa bara. Hasan yaree tokko miskiina intalaa halkan dhalateef duuba ganama subiis maskiina godhe yaa sheekh Intalaan naa dhalate rabbi jaarsa gaarii itti naa haa baasu du'aayi naa godhe jette. Ee Hasan yaree wallaahi. Ee Hasan yaree hasa saahiba kiyya wallaahi. Intalaa eda naa dhalate yaa yaa sheekh akka rabbi jaarsa gaarii itti naa baasu du'aayi naa godhe. Sa yaa Hasan keenya dura biyyi haa guddattu Hasan dhaabbadhu haa lakki sheekh dubri sun amma gurguddatee hundi isaa heerumuun oolu amma duba. Bar dubbiin Hasan sun dubbii jabduudhaa beeka. Gurra mirgaa azaananii, gurra kaanii iqaamanii, awwala wanni gurra ilmoo san seenu azaana ture beek. Achumarraa barakaa kadhataaf Nabi sallallahu alaihi wasallam hoggaa ilmoo daa'ima san Nabi bira fidan sallallahu alaihi wasallam du'aa itti godha Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma sii galee mee? Akkaana baabaa kiyya. Wa idhaa khaafa naasan aw ghayrahum hogga nabiin namtichi musaafiraa yoo waa sodaate namallee waa ofirraa sodaate yoo'auu waama biroo takka sodaate an yaquula maa rawaahu abu muusa al-ash'arii min hadiisi abi daawuud anna rasuula allaahi sala allaahu alayhi wasallama kaana idhaa khaafa qawman nabiin keenya yoggaa ummata tokko sodaate sharrii isaanii sodaate Qaala, Allaahumma innaa naj'aluka fii nuhuurihim wa na'uudhu bika min shuruurihim. Yaa Rabbi, morma isaanii keessa si goona, sharrii isaaniirraa si maganfanna, kokkee qabi yaa Allah jechuun nurraa. Kanuma kanaami naj'aluka fii nuhuurihim jechuun bara kokkee isaanii qabi jechuu ta'e. Kanuma kanaami sharrii isaanii jalaa nu baasi jaa. Hoggaa waan takka firraa sodaatu du'aayii tanatti qaraas du'aayiin tun gaariidha. Warri sharrii guutu dachii Rabbii tanarra. Wayusannu eydan an yadu'a bidu'aa'i ilkarbi namtichi imala imala jiru kun du'aa'ii yeroo rakkollee du'a kadhaa kadhannaa yeroo rakkoo kadhannaa yeroo rakkoo nabiin kadhatu yeroo cinqiidha yeroon tun hundi bal'oo qofaami yeroo beelaa jira yeroo dhukkubaa jira yeroo lolaa jira rabbi jalaa nu haa baasu bal'oon qofti walitti hin dhaabbattu beek Du'aa'ii yeroo rakkootu jira ta nabiin kadhatu sallallahu alaihi wasallam yeroo cinqiidhaatu. Hadiisa ibnu maa rawaahu ibnu Abbaas. Anna Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallama kaana yaquulu cindal karbi yeroo rakkoon jirtu nabiin akkana ja'a. Laa ilaaha illallaahu alcaziimul haliim. Laa ilaaha illallaahu rabbul arshil aziim. Laa ilaaha illallaahu rabbu samaawaati wa rabbul ardi wa rabbul arshil kariim. Ee miskiina wallah. Yeroo rakkoon jirtu akkana jedha. Rakkoo maatillee ta'uu mala. Atumaan rakkate biyyi nagaa qabdi ati rakkoo qabda. Rakkoo maatii si jira. Rakkoo lubbuu teetii si jira. Yoo biyyaa'uu rakkoo jira. Yeroo san du'aa'ii tana as baasan laal tuni gaa misaa'ila ajaa'ibaati duba. Haqaan gabbaramaan jiru. Rabbii tokkicha al-aziimul haliim guddaa ta'e ka obsaa ta'e malee haqaan gabbaramaan hin jiru. Wanni hundi dharaan gabbaramti. Haqaan gabbaramaan Allaha qofa. Laa ilaaha illallaahu rabbul arshi aziim. Haqaan gabbaramaan isa malee hin jiru. Rabbii arshii guddoo qabu. Laa ilaaha illallaahu haqaan gabbaramaan isa malee hin jiru. Rabbu samaawaati Rabbii abbaa samii torbanii. Wa rabbul ardi abbaa dachiidha. Wa rabbul arshil kariim Rabbii arshiidha. Akkanaa jedha Nabii sallallahu alaihi wasallam gizee rakkoodha. Haffasi du'aayi tan. Haalli tokko tokko tamaarii tana wanni silaa biroo ta dhibdulleen hin jirtu. Yeroo fatanaa faan numa hin jirtu. Yeroo qormaata qormaata moo qorannaa amma maal jenni maqaan? Qormaata. Yeroon akkasii faan hin jirtu haati xiqqoo cinqamtu. Ammoo tana qara'aniituma aamiin jedhanii taa'anii beek. Waraqaa gara galchaatuma afaaniin sheeka jechaa miilan gama qarree jeen jee. Namtichaa yoggaa rasaasni asii dhufe yaa sheeka kiyya jee gaafa xaaliyaan yaa sheekota kiyya kafana narra kaaya yaa sheekota na sattaraa jee ka rasaasni asii qu'amu. Aboo namticha gaddaafama afaaniin sheeka jechaa miilan gama daggalaa jee jee. Fiigaa sheeka jee malee teessee rasaas dura teessee sheeka jettaa. Qu'ataata laa ilaaha illallaahu al-aziimul haliim jecha si gargaara. Agartee du'aa'ul karb. عن انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا كربه امر هقا وني تكا نبي خينيا چنقته صلى الله عليه وسلم وني دوكو isa yaachifte Qaala, Yaa Hayyu yaa Qayyuum birahmatika astaghiith. Yaa jiraata, yaa Allaah, yaa jiraata, yaa kan duune, yaa kan dulloome. Yaa tokkicha lama hin taane ka gaarri hin daane. Yaa Qayyuum, yaa ka taligaa waan uumeetiin dhaabbatu. Waan uume hunda taligaan isaa harka jirti. Birahmatika astaghiith rahmata keetiini dirmachuu sirra barbaada jedha duuba. Ah subhaanallah. Eh Imaamu Tirmizii odeesse hadiisa ajaa'ibaati wa hassanahu al-imaamu al-albaanii jedhaniin. Du'aa'ul karbi jedhaniin. Du'aa'u Yuunus ibnu Matta maa da'aa bihaa ahadun illaa istajaaba Allahu lahu. Du'aa'ii Nabi Yuunus Ta inni gaafa kalluunni liqimse, qurxummiin liqimsite, garaa qurxummii keessa je. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Namni jecha kanaan Rabbii isaa kadhate, Rabbii isaa qeebalu malee hin taane jee Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Kana hunda wali corqinee wali corree du'aa'ul karbi kana malellee taafte jirti yeroo waa si rakkisanii waa si dhiban Rabbii keetii bilbilta. Yeroo wanni ati jette gad hin deebine. Salaata fardii booda, azaana fi iqaamaa jidduu, aakhira leyli yeroo bariisaa sa'aa 9 booda, yeroo tana harka Rabbi dura qabdee waan takkallee Rabbi biraa qullaan galtu inshaa Allahu ta'ala. Masii galee? Maaltu ittuma fayyadatuu dhabne malee takkaa waan akkana lafa guute hin garre duuba. Eenyu nam meeqaa itti fayyadate nam meeqaa itti fayyadate nam meeqaa beekee waan akkanaa jiraa'u. Kana rakkoonii bar. Wama akkanaa jiraa tanaa'uu namni beekee. Ka beeke immoo itti fayyadatee, ka kanaan kadhatee immoo Rabbiin isa hoongeyse hoo ni jiraa? Jiru. Yeroo du'aayin qeebalamtu eeggatee sa'aan amma an sii hime tana keessaa'u sa'alee tana keessa Rabbii isatti waywaate abadan Rabbi furmaata isaa godha. Du'aayin tun nama safaralleedhaf nama biyya jirulleef tun hundaafuu barbaachiftuudha duuba. Mee achuma irratti kishif jennee darsii itti aantu yoo Rabbi fedhe laalla. Subhaanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaghfiruka.